مثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. آية درسي keenya ka dabarsine keessatti waa'ee munaafiqummaa, waa'ee munaafiqaati haasawaa turre. Sifoota isaan qaban, sifoota hamoo Rabbiin ayata duraa keessatti mu'mintoota kullasa eega dubbate boodaan, itti aansee mallee ummata kuffaaraa kullasa eega dubbate boodaan, munaafiqtoota, sifoota munaafiqtoota irraa haasawaa jira. Akhbas jechuudha, irra hamaa uumaa Rabbiin uumee kadachi diin balleeyse. San keessatti qortee ni dheeresse, qissaa isaanii keessatti xiqqoo dheeresseeti ammallee masala isaanii himee jira. Asitti fakkeenya godhe Rabbiin. Asitti Rabbiin fakkeenya lama dubbatee jira. Fakkeenyi tokko masalun naariyyun wa masalun maa'iyyunii jedhan. Fakkeenya tokko fakkeenya waa'ee ibiddaa, fakkeenya isaanii ibidda dubbatee, ibiddaa wajji waliif fakkeenya. Maal keessatti? Munaafiqtoonni kun ifa Rabbiin buuse kana fayyadamuu dhabuu keessatti, Qur'aana kana fayyadamuu dhabuu keessatti, ifaa Qur'aanaa kanarraa bu'aa buufachuu dhabuu keessatti, isaan kun takka warra ibiddaa kana, warra ibidda qabsiifatee ifaan kun duraaliif jee kana fakkeessi yoo feetee je. Itti aansee yoo feete immoo isaan kana maaliif fakkeessaa je? Ummata tokko warra dukkana keessa halkan deemu, haroobee itti roobee dachiin qilli itti jettee dukkantii hoomee itti shir jettee, jidduu kana keessatti hangaasuu fi didichaa fi hundi isaan baareessu. Ammoo hogguu filig jee itti ife san xiqqishoo tarkaanfatan itti fayyadamuudhaaf. Warra san kaboo dagguu hangaasuun sun dhabamte, ijji isaanii dachiin itti qilliin jettee bakka kara sossoban hin beekne. Kana jechuun maaliif fakkeessi? Walumaa gala Rabbiin ummanni kun ifa Rabbiin buuse kana, waahii Rabbiin buuse kana fayyadamuu dhabuu keessatti akka ummata kanaati. Dukkana keessatti dhama'anii hafuu keessatti. Yeroo takka takka immoo waan hawaa isaaniitii wajjin wal galu, waan fedhinnaa isaaniitii wajjin wal galu, qabeenya isaanii tiksuu keessatti, lubbuu isaanii ittiin baraaruu keessatti, akka yeroo takka takka ifni ibiddi sun ifa qabsiisee fi yeroo takka waa xiqqoof itti fayyadaman san. Akkuma gizee takka takka hangaasuun filiqu bu'etti tarkaanfii takkaa fi lama tarkaanfatan sun, qabeenya isaaniitii fi lubbuu isaanii ittiin baraarfatuuf yeroo takka takka yookaan jihaada illee uummata wajji faa ba'anii ganiimaa faa fudhatanii galuu, waan hawaa isaaniitii fedhinnaa isaaniitii wajji wal galu takka takka islaaminaa kanarraa waan fayyadaman fayyadamuu san Rabbiin waa xiqqeessee himee jechuudha. Tasanii alaa ammoo isaan dukkana keessatti hafuu isaanii, dhama'anii hafuu isaanii, yeroo jiraatan hunda rifaasuu keessa jiraachuu isaanii Rabbiin dubbate fakkeenya lamaan kana keessatti. Yeroo Rabbiin waan nu saaxilu, waan nu qaanessu, waan maqaa keenya saaxilu nu buusaa jedhanii takkallee gurra akka nama gurra qabatuutti takkallee if dhaamotaa, if shakkaa, yoo Rabbiin nu saaxila, yoo Rabbiin maqaa keenya dhawaa, haala hunda keessatti fi daashatti waxiilatin dhamaasuu keessa jiraatanii jee Rabbiin fakkeenya lamaas godhee jechuudha. Fakkeenyi tokko fakkeenya maaliiti? Fakkeenya ibiddaati. Ibidda dubbate. Fakkeenya lammaffaa immoo fakkeenya bishaanii roobaa dubbate jechuudha. Isaanii fakkeenya godhe. Fakkeenya lamaan kana takhiira jijjiitu ooyin kun. Takka kana fakkeessi isaan kana. Yoo feete hoo kana fakkeessi isaan akkuma kanaa takka maanaa takka illee irraa hin buufanne, bu'aa takka illee irraa hin buufanne ifa Rabbi samii irraa buuse kanarraa jeeboo haya. مثلهم مثلهم fakkiin isaanii jeeni. كمثل الذي استوقد نارا فصل fakkii munaafiqoota waa irraa fayyadamuu dhabuu keessatti, fakkiin isaanii Quraana irraa fayyadamuu dhabuu keessatti, hadiisa irraa fayyadamuu dhabuu keessatti, ifa Rabbiin buuse kana fayyadamuu dhabuu keessatti, كمثل الذي استوقد نارا akka fakkii allaziin kun mufrada maanaa jamiiti. كمثل الذين akkanuma jeeti. كمثل الذين استوقدوا نارا akka warra ibidda bukkifateeti jechuudha. Allaziin mufrada maanaa maali jenneen? Mufrada maanaa jamiiti. كمثل الذين استوقدوا نارا akka warra ibidda qabsiiseeti, akka warra ibidda bukkiseeti jedhe. Istawqadaan kun amma siinii bitaatiin kun sala akka loqaatti xalaba qaba. Amma asitti immoo ta'akiidumaa dhufe, akka warra ibidda qabsiifateeti jettaan. Yoo immoo bakka irra dhiiftees numa taha. Akka warra nama biraatiin akka ibidda isaanii qabsiisan, akka isaaniif ibidda fidan nama biraarra barbaadeeti xalaba if keessaa qaba buusiinii bitaatiin. Yoo immoo san hin qabu, wanni kun taakiidaa dhufe jenne, akkuma warra ifi mataa isaaniitii maal godheeti ibidda qabsiifateeti jechuudha. Boo maaliif ibidda kana qabsiifatan isaan? Amma faayidaan qabsiifataniif sila qabbana faas irraa deebisa. Karaa biraatiin hawaamni adda addaa jawweetti adeemtu, bineensatti adeemtu, naannoo kana ofirraa harkanii akka maal godhaniif, akka itti fayyadamaniif, akka ofirraa isaanii ibsuuf ibidda kana qabsiifate jedhu. Kun faayidaa qabsiifatan hayyee. فلما أضاءت الذي maanaa maaliif gartee alladii kana maanaa jamiitiin fassarreennaan Rabbiin asoobeetuma maal jedhatu? Ayatuma kana asoobee daliilatti qabnaa jechuudha. ذهب الله بنورهم جاء بودرة جميع دبت ربي بودرة دمير جميع دي الذين كم معنى الذين كان راسي معنى سا مفرد مالي معنى سا جميع دي چودن دنيا. ما جت بليزو فلما أضاءت، فلما أضاءت jechuun oguma ibsite, ibiddi kun oguma ibsite. Adaan kun maa doo'in kuni ifa kaarti gaarii ifu kana maa jennan? Doo'i jennan. فلما أنارت jenne ma nuuri jechuun ifuma. Ammoo nuurri kun mana guddate maa jedhama? Doo'ii jedhama. Falammaa adda kuma akka gaariitti ibsiteef jechuudha. Ibiddi kun qabattee akka gaariitti guba naannoo isaanii kana hunda ibsiteefi. ما حوله. ما حوله je ما حوله jechuun waan maddii namicha qabsiisan ما حولهم jechuun maqaa الذي maanaa jimii jenne waan maddii isaanii ogguma ibiddi qabsiifte isaanii ibsite akka gaariitti. Ayee. ذهب الله. ذهب الله بنورهم jemma. ذهب الله بنورهم jechuun بمعنى baatiin kun gartee taadiyaa keessaa qabdi maanaa hamzaati بمعنى أذهب الله نورهم rabbiin kajalaa dhaamse jechuudha. Ogguma ibiddi kun akka gaariitti naannoo sii kan naannoo isaanii kan ibseef yeroo silaa isaan akka gaariitti itti fayyadamuu ibsitanii waan silaa barbaadan san oguu isaan argatan hangasummaa maal godhe rabbiin? ذهب الله بنورهم بمعنى أذهب الله نورهم rabbiin ifa isaanii kajalaa dhaamse, ifa isaanii kajalaa oofe yookiin ifa isaanii karraa dhaamse jechuudha. ذهب الله بنورهم بمعنى أذهب الله نورهم jechuudha. Ifa isaaniitiin kadeeme jetteen fasarini rabbiin ifa isaanii kadhaamse, ifa isaanii kadhaamse jechuudha. Ayyee. ما حولهم ما الذي jenneen gaa الذي maanaa الذين jenneen حولهم akkasuma حوله maal hawliin ka ibiddaa jechuudha. Jamirii ibidda deeme. Ayyee. وتركهم. Maa jette? وتركهم في ظلمات لا يبصرون. فتركهم maa jee mala ibiddi dhaame فتركهم isaan أبقاهم jechuudha. Ka isaan dhiise jechuun ka isaan hambise, ka isaan dhiise. Takkaa وتركهم kun maanaa سيرهم jechuun ni jedhani. تركي maanaa سير isaan taasise jechuudha. Yookiin ka isaan hambise jechuudha. في ظلمات dukkana hedduu keessatti isaan hambise jechuudha. Halkanii jira, dukkana ajaa'ibaa jira, dukkana keessatti في ظلمات hin jedha rabbiin jemmii godhe. ظلمات dukkanoota hedduu keessatti ka isaan hambise. Ifni jalaaliif jee jira. Amma فذهب الله بنورهم jee maasitti. بنارهم jee بنورهم jedha. Ka qabate reefu نور moo نار ka isaan qabsiisan. Ka isaan qabsiisan ibidda qabsiisan. Asitti ka jalaa dhaame maali? نور. Wanni rabbiin asitti نور بنارهم hin jiiniif isaan wanni silaa isaan barbaadan sun nuura turte. Wanni isaan faayidaa deeman. Wanni isaan fayyadu sun dhaameeti wanni isaan darruu qofti naftee haafi maal immoo daaraa fi dhamala nama gubu. Daaraa fi dhamala nama gubu koyoo irra jedhanillee miila maal gubu miila nama gubu qofaatu hafe. Kana jechuun shari'aarraa waan silaa namni fayyadamu ittiin fayyadamne isaan waan isaan baarisuu fi waan kufurummaa isaanii dabaluu fi nifaaqummaa isaanii dabalu qofaatu akka jira jechuudha. Kanaaf ذهب الله rabbiin gartee ذهب الله نورهم rabbiin ifa isaanii dhaamse. Ay wanni hafe maali? Waan isaan darru qofaaf dhamalaa fi daaraa qofaaf jechuudha. Maal jettu boo وتركهم jechuun ammallee ka isaan taasise yookiin ka isaan hambise في ظلمات في ظلمات jee dukkana keessatti ka isaan hambise لا يبصرون لا يبصرون jechuun waa takka illee kan agarre haala isaanii jechuudha. Isaanii waa takka agarre cillimii keessatti ka isaan dhiise. Akkana jechuun munaafiqoonni walumaa galatti maal rabbiin fakkeessasitti yerri kun ifa quraanaa ka rabbiin samii irraa buuse kana yeroo takka gartee gaafa garii akka ganiimaa harka tuufatti haa ta'u tooftaa baasanii qabeenya isaanii baafachuu keessatti haa ta'u waan hawaasa isaaniitti wajji wal galuu keessa fayyadamu haa ta'u waa xiqqoo fayyadaman hanga ifaan ifni fallaqa jeebsan. Hasanii alaa immoo dukkana keessa jiran, dukkana nifaaqummaa, dukkana kufrummaa, dukkana shakkii keessa jiranii في ظلمات jee jiru. Ayyee. صم بكم. صم بكم jechuun isaan kun صم هم صم خبر لمبتدأ محذوف هم صم isaan maal hima isaan صم jechuun gartee dheegalaadha gurri isaanii duudaadha waa takkan dhagayaan hakarraa je. بكم. Amma asitti wanni kun تشبيها بليغ jedhaniin تشبيها بليغ jechuun adaa tashbiihaati boo jecha daga هم صم isaan kun amma akkasum jechuudha akka nama gurri duudaati isaan kun haqa dhaga'uu dhabuu keessatti بكم je kanaatu nama baliiqa qaba wanni kun isaanumaa guutuu fakkeessa rabbii kuchise maal godhe isaanumaa nu dhegelaadha duudaadha ijaan qaban baqoodha afaaniifis hidhamoodha je تشبيها بليغ jedhanii warri istiyaaraa bu'aa waan akkana kuni garte kanaatu irra hongageyaadha jechuudha arraba keessatti kanaatu irra hongageyaa watti fakkeessu keessatti kanaatu irra hongageyaadha akka kam jiru nama juuti هم كالصم كالبكم كالعمي kan nama juuti jechuudha isaan guutumatti gartee duba dhegelaadha gurri isaanii cufaadha qarraa'ee. عمي. عمي jechuun ijji isaanii haqarraa duudaadha ijji isaanii haqarraa baqaadha. فهم لا يرجعون. بكم jiga بكم jechuun afaan isaanii haqarraa qabamaadha jechuudha. Maaliif fakkeessamu walumaa galatti akka nama gurra hin qabne, akka nama ija hin qabne, akka nama afaan hidhaadha jechuudha. Afaan hidhaa بكم jechuun. Zaahira nama qaban, afaan nama qaban, zaahira ijaa nama qaban, zaahira ammoo gurraa nama qabani. Haqaan waan hin fayyadamini waan rabbiin meeshaa kan nama rakkabeef haqaan barbaadu, haqaan dhagehu, haqaan argu. Kana waan itti rakkabe waan itti fayyadaminiif jedhu kun maal ta'anii jiran? Ijaas hin qaban, gurraas hin qaban, afaanis haqaan dubbatanis hin qabanii jedhuba. Kanaaf jebbareesu hayyee. فهم فهم لا يرجعون. Duba gartee gaafa asiin kun ammas maal ta'ee jira jechuudha. Tanaafuu duba isaan tafriya jennee haa eegasiifu jedhu kun maali immoo eegasiifu dubbiin eega saateefu فهم لا يرجعون eega namni gaa namni hawaa hin hubatu meeshaa sadeen kanaa waa hubata meeshaa sadeen kun hundi eega irraa cufaa taate فهم لا يرجعون bakka irra jiran isa irraa jallee irra jiran isa irraa as hin deebi'anii kanaafuu as deebi'uu isaanii hin kajeelamu nama tokko ka gurri duudaa yoo tirallee gosa dhagaa ka ijji cufaadha ka afaan dubbachuu hin dandeenye akkaataan itti waa himtu namni takka waa gaafatee afaaniin waa bara takka hoo ijaan argeeti waa hubata takka gurraan dhageeti waa bara wanni kun meeshaa namni wahiin baru kun wahiin dubbatu kun hundinuu maal taatee isaanii kun. Duudaa taate jiru. Kanaafuu jalli irra jiran irraa as deebi'uun isaanii qajeelamu. Hoom isaan laa yarji'uuna gara haqaatti hin deebi'anii jechuudha. Hayyee. أو كصيب من السماء. Amma kun fakkeenya tokko jenneen fakkeenya maal irraa buune amma fakkeenya ibiddaati. Yoo feete kana fakkeenya yoo munaafiqaa yoo feete yoo oo kasayyibin oo nasiibaa jennaan tanwiica yookiin takhyiir. Feetu kana fakkeessuu dandeessa oo masilun bihaza oo bihaza jechuudha. Kana fakkeessu yeroo kun hundinuu waan silaa kanatti fayyadamuu dhabuu keessatti tokkumaa jechuudha. Oo kasayyibin jechuun gartee oo isaan gartee kasayyibin ka asaabi sayyibin asitti maal kalaam walaasfi mudaafi kalaamni asitti alaas mudaafi jennee wayitti qaxxarraa jiru. Oo kasayyibin akka roobaati. Sayyibin kun rooba. Garuu kan deemnu rooba osoo hin taane warra roobaa sanii mu deemna malee kanaafuu oo ka asaabi sayyibin jennaan. Takka hoo isaan kun munaafiqoonni kun maaliif fakkaatan isaan fakkeenya biraa yoo fite fakkeessu yoo fete jee ka asaabi sayyibin akka roobaa fakkeessu warra asaaba roobaa jechuun warra roobaa tokko warra roobni roobe tokko halkan deemaa jiru. Kan roobni roobe tokko isaanii fakkeessu yoo fete jechuudha. Ayyee. أو كصيب من السماء. Kasayyibin jechuun kamatarin jechuun ka asaabi sayyibin akka warra roobaa roobni roobe tokkooti. من السماء jechuun samiirraa karoorte samaa jechuun maalaaka kullu maalaaka hoo samaa'uuni duumessarraa jechuun maanaan akka warra roobni duumessarraa itti roobee tokkooti halkan keessa dukkana isaanii karaa deemu. Hayyee. فيه ظلمات. Fiihi jechuun gartee sayyiban duumessan keessa kan jiru maaltu jira amma? Zulumaatu dukkanti hedduun kan jirtu dukkana duumessaati jira dukkana bishaanii jira inumaa dukkana halkanillee qajeelchaa jiru wanni kun halkanillee jira dukkana meeqaatti wal gahee jira karaa isaanii deemu isaanii halkan keessa jiru. Dukkana bishaaniiti wajjin dukkana duumessaati wajjin dukkana halkaniiti wajjin dukkana meeqa fiihi zulumaatu dukkanni hedduu kan keessa jirtu jee bar haaya. ورعد. Waraadun jechuun ammallee gartee mandiisuun achi keessa kan jirtu jee amma wanni karaa adii kuni didichaan kun nama rifachiifti didiidi jedhu roobni halkan qaba nama rifachiisa maaliitu maaliif fakkeessi rabbiin waa'ee samii irraa buutu kun qawaariin samii irraa dhufu kuni isaan gutakallee baaragaa jiraatan dhiiroo arra nabi Muhammad wayii maqaa keenya saaxilee rabbiin quraana buusee gutakallee rifaasuu waan jiraatan waan kana keessa maaltu jira dukkanaas jira ammaa soo dukkantu kun dukkana isaan keessa kan rifaaqummaa kan kufrummaa kan shakkii kan kabiraa wanni isaan baareessu kun didichaan nama rifachiiftu kuni waa'ee samii irraa bu'u kana irraa eegaa jiraatan gutakallee isaan yoom saaxilamna yoom iccitiin keenya baati yoom nu fuulqiyyee gartee didee biraa achi deebine waan biraa haasa'u kun saaxilamna gutakallee baaragaa keessa jiraatanii jechuudha. Fi zulumaatu waraadun jechuun ammallee gartee mandiisuun kan jirtu jeeban. وبرق. Ra'adii kana warri gariin gartee maqaa maleekicha tokko kan duumessu oofuutu illee ni jira hadiisa tokko jira hadiisa sun da'iifallee jedhanii kanaaf gartee wayi meeshaa illaa yusabbihu bihamdihi jee wannummaa nuti nu tasbiih godhuun ma dandeessi gartee wanni kun ra'adiin fassaru ra'adii kana maleekaan fassaru illee mandiisuma jedhee dhiisuu irra jabaadhaa jan haya. Obarquun jee obarquun jechuun ammallee gartee hangaasuun ka jirtu duumessan keessa hangaasuun ka jirtu hangaasuu jechuun filiqii akkasitti filiqii sun maal jedhama hangaasuu jedhama haya. Mandiisu mandiisu dicha sun dicha raajin hayyee maa jette. يجعلون أصابعهم. Yajaaluun amma laa amma duumessa kana keessa gaafa garii filik jeeti dachii ibseeti qilli bitti jaa nama duraan dukkana keessa jiru fi ka takka eegee ibsee booda dukkana hamtu rama ka takka ifee dukkana sana dachiin qilli bireetti. Ammaasis yajaaluun asaabiyahum fi aazaanihim yajaaluuna isaan gadduba ni godhan je asaabiyahum jechuun fiinta qubbeen isaanii ni godhan amma rabbiin asaabiya dubbatee jedhanitti asaabiya jechuun silaa quba guutuudhaatu maal jaameen asaabiya jaam garuu isaan waa quba guutuu wan kaatanii gurran kaatanii fiintum qubaati maal godhan gurra keessa kaatan kun amma asitti akka majaazi mursal jedhini min itlaaqil kulli wiraazil jennaan wiraazil juzii jechuudha yajaaluuna jechuun gartee duba isaanii godhan asaabiyahum jechuun anaamilahum jechuun fiinta qubbeen isaanii ni godhan ni kaayan fi asaabi fi maal jedhe fi aazaanii jechuun fi aazaanii gurreen isaanii keessa maali baara garraa kan ka'e didichaa kana dheefaaf jecha du'a baqatuudhaaf jecha maaliif rabbiin asaabiya jedhee silaa asliin gartee quba wanni isaan kan fiinta qubaa kana jenne maaliif asaabiya jedhee fuudhan bishiddati daashatiin dhamaasuu irraa kan ka'e hedduu rifatuu irraa kan ka'e hangumatti fi darbanuun beekanii quba isaanii silaamni quba fiintuma kaa'alleedha hangumatti fi darbanillee beekanii waan ta'eef rabbiin yajaaluuna asaabiya jechuun quba fi darbanii jee rabbiin ammoo keessaa keessa kan maali fiintuma sanii jechuun fiinta qubaati jechuudha ayyee maa jette yaa الصواعق. من السوائق jechuun hangaasuu irraa gartee min as bakakkaa irraa jechuudha bakakkaa kana dheefaaf jecha bakakkaa nu ajjeesa sodaatuudhaaf jecha fiinta qubbeen isaanii gurra kaayatanii munaafiqoonni akkasuma zaahiraan gidduu nabiyyii bira dhufan waan nabiyyiin himu kana waan jibbansarraa kan ka'e yookiin hojii wayii maqaan odhaa saaxiluu jibbuu irraa ka'e waliin kan quba kaatee taa'us ni jira jechuudha nabiyyiin bira dhufee haan maaliif fakkeessu walumaa galatti yeroo kun takka illee quraana dhagoon fedhan waa'ee dhagoon fedhan saaxilamuu waan sodaataniif iccitiin isaanii ba'uu waan sodaataniif akka yerri kun mandiisuu kana dhaga'uu dheefaaf quba qurra gurra kaa'utti waa'ee dhaga'uu dheessanii jechuudha qawaariyaa kana waa'ee samiirraa bu'u kana dhaga'uu dheessan ayyee. حذر الموت. Maal jette hadaral mootiin gaama fuullee jedhii jeniini maaliif akkas godhanii jechuu isaa kun wanni akkana quba gurrattiif kaayanii quba gurrattiif darbanii maaliif jennaan hadaral mooti awwa bakka kan gooyte. Nun ajjeesin jechuu bakka dheefaaf jecha quba if kaan. Hazara jechuun dheessuudhaaf jecha, sodaatuudhaaf jecha, almawti du'a sodaatuudhaaf jecha, du'a baqatuudhaaf jecha quba akkasii warra gurra if kaa'u san Rabbiin fakkeessi isaan kana. Walumaa galatti isaan kun yoomuma gartee Nabi Muhammad nu saaxilee ummata kana gataa ja'a, ummata kana ajjeesaa ja'a, ummanni kun munaafiqa fixaa lafarraa ja'a dheessuudhaaf jecha waahii dhaga'uun fedhan, bakka waahii itti buutullee baqatu fedhan, maqaa keenya nu saaxilama ja'aniiti jechuudha. Hayyee. Wallaahu muhiixun bilkaafiriin. Wallaahu Rabbiin muhiixun jechuun marsaadha. Wani Rabbiin amma muhiixun kana boodarra fidee maaliif jennaan, isaa kun irra guddaa iccitii ummata Islaamaa kana fuudhaniiti eessa geessan? Yahudaa fa'aa bira geessan. Garee isaanii bira dhaqanii mari'atan. Akkatti Islaama lafarraa balleessan. Akkatti sahaabota lafarraa fixan kana mari'atan. Kanaaf waan fedhan haa mari'atanii dantaa itti hin godhinaa jedhe Rabbiin. Wallaahu Rabbiin muhiixun marsaadha. Bilkaafiriina kaafirtoota Rabbiin marsaadha. Waan isaan dalagan, shira isaan shiraa oolan, badii isaan dalagaa oolan, waan fedhan qorataa oolanis Rabbiin isaanii marsaadha. Wanni takka isin hin godhani, waa takka illee gurratti hin godhinaadha jedhe. Wallaahu Rabbiin muhiixun marsaadha. Bilkaafiriina kaafirtoota Rabbiin marsaadha. Shirri isaanii homaa isin godhu. Malli isaan baasan waa takka illee isin godhu, qalbii itti hin godhinaa. Waa takka illee qalbiin teessan isin cabinii jedhe. Takka muhiixun karaa biraatiin muhlikun jechuun ni fassarama. Wallaahu Rabbiin muhiixun jechuun muhlikun lafarraa balleessan, halaakaan. Bilkaafiriina kaafirtoota Rabbiin ni balleessa. Waa takka isin hin godhanii sodaatinaadha jechuudha. Muhiixii maanaa muhlikii maanaa halaakuutiin ni fassarama. Muhiixii Rabbiin itti marsaa, waa takka illee shirri isaanii homaa isin hin godhuutiin ta'a jechuudha. Hayyee. Yakaadu albarqu. Yakaadu jechuun yaa boori dhiyaata. Albarqu jechuun gartee hankaasuun sun ni dhiyaata. Filiqiin sun jechuudha. Yakhxafu absaarahum. Yakhxafu jechuun butuu irratti dhiyaata jedhe. Dukkana keessa waan ta'eef hogguu dukkana keessa ifaan guddaan si filiqsi jee jechuudha. Baawuzaa guddaa hogguu si gad lakkisan ijuma teetuu fuudhee kutu dhiyaata. Yakaadu jechuun gartee ka dhiyaatu. Albarqu jechuun filiqiin sun jechuun hangaasuun sun. Albarqu jechuun yakhxafu jechuun butuu irratti. Absaarum jechuun argaa isaanii, ija isaanii butuutti dhiyaata dukkana. Dukkanti sun imimmaan hamaarraa ta'uurraa kan ka'e. Ammallee ifni sun imimmaan jabaa ta'uurraa kan ka'e isaanii dukkana keessa yeroo akkasitti ife sani ijji isaanii irraa dhoofte jechumaan baqanii hafuutti illee ni dhiyaata. Silaa Rabbiin rahmata godhuufi rahmata godheefi ijaan bisuufii baate baquu dandeessi. Isaan beeksisuu danda'a ifa sun. Hayyee. Kullamaa adaa lahum. Kullamaan gadee adaata sharxiiti zarfi maanaa zarfiyyummaa of keessaa qaba. Yeruma feeteehu jechuudha. Kullamaa adaa lahum hogguma isaaniif ibse hunda yeroo gartee duba hangaasuun sun filijjee isaanii ibse maal godhan isaan itti fayyadamuu yaalan. Kun amma maaliif maal Rabbiin fassara jedhan, yeroo xiqqoon isaan fayyadaman kun yeroo wahyiin kun waan isaanii wajjin wal galuun buute. Yeroo ganiimaa fa'aa uummata Islaamaatii wajjin arkatan. Yeroo waan fedhinnaa lubbuu isaaniitii wajjin wal galu gaafa gartee isaan akka Islaaminaa fakkaatan kana qabeenya fa'aa Rabbiin kan nuufii daranuu jaartii fa'aa harkatan, qabeenya fa'aa gaafa harkatan, aboo Islaaminaan wayyumaa gaafa jedhanii isaan itti fayyadamu, waa xiqqoo isaan itti fayyadaman kana keessa gadi bu'in hanga keessa tarkaanfatan kan Rabbiin fakkeessee jedhan. Kullamaa adaa lahum hogguma isaanii ibsa jechuun kun gaafa shahawaa isaaniitii wajjin fedhinnaa isaaniitii wajjin waan wal galu Islaaminaa keessatti argatanii jechuudha. Haaya. Mashoo fi keessa deeman jee. Mashooyin kun deemisa jabaa miti, maal godhan? Mashooyin xiqqoo tarkaanfatu jechuudha. Hedduu deemuu hin danda'an, fiiguus hin danda'ani, tarkaanfii takkaa fi lama hanga inni filii geessan tarkaanfii takkaa fi lama tarkaanfatan. Mashooyin suuta deemuu xiqqoo tarkaanfatuuf yaalii godhan jechuudha. Jarii ifaan jedhe Rabbiin aduu ifaan jedhe ni fiiganii jedhe laala. Isaanii mijaa'u xiqqishuma hanguu filig jee tarkaanfii deemuudhaaf yaalii godhan, tarkaanfii waa tokko tarkaanfatan jechuudha. Kana jechuun Islaaminaa keessatti xiqqishu waan gaafa waan fedhinnaa isaaniitii wajjin wal galu argatan ummata Islaamaa wajjin ni sharrakan jechuudha waa xiqqoo. Haaya. وإذا أظلم عليهم. وإذا أظلم عليهم hogguu duba isaan irra dukkaneesse ifti guukutee dachiin cillibiti jette maal ta'an? Qaamuu itti dhaabbatanii jechuudha. Hanga dukkana keessa jiranii dukkana keessa cubbuu isaanii filigee xiqqoo tarkaanfachuudhaan yaalii godhan. Cillim jennaan achuma dhaabbatan, har tokko har deemanii wal laalanii. Kanaafuu isaan dukkanni isaan keessa jiran dukkanni shirkiidha, dukkanni kufriidha, dukkanni nifaaqummaa keessa isaan keessa jiru kun dukkanoota Rabbii nama dubbate kana fakkaataa jedhe. Yoo feete sanii fakkeessi, yoo feetes kanaaf fakkeessi jeboo. Hayyee. ولو شاء الله. ولو شاء الله Rabbiin osoo fedhee. لذهب بسمعهم. Maal fedhe Rabbiin osoo fedhe? Maal ija isaanii irraa oofuu mafuulli tokko ni gatame jedhaniin. Ija isaanii fi gurra isaanii Rabbiin ija isaanii irraa oofuu osoo fedhe Rabbiin maal godhe? لذهب بسمعهم وأبصارهم. ولو شاء الله Rabbiin osoo fedhe. Hayyee. لذهب بسمعهم. لذهب jechuun ni oofa Rabbiin, بسمعهم jechuun gurra isaaniitii fi وأبصارهم ija isaanii illee Rabbiin yoo fedhe ni oofa. Didichaa saniinis gurra duucheeti. Ifa kanaanis ija isaanii beeksisa fedhe Rabbiin yoo fedhe beeksisuu danda'a jechuudha. Kana jechuun waa'ee samii irraa buutu kun Rabbiin yoo fedhe isaan kana saaxilee isaan kana boo munaafiqoota lafarraa fixaa jechuu danda'a Rabbiin. Sodaachisa gubbaatti buusa Rabbiin jechuudha. Rabbiin raamatuma isaanii godhe malee Rabbiin yoo fedhe immoo akkuma jara san warra rooba keessaa jiru san didichaa sunis gurra duuchuu dandeessu. Akkasumallee ifni sun illee ija isaanii beeksisuu dandeessu. Munaafiqoota kanaas Rabbiin yoo fedhe saaxilee abaluu fi abaluu munaafiqa abuu jara san matarraa guuraa jechuu danda'a jechuudha. Hayyee. إن الله على كل شيء إن الله maali kun amma jumlaan في موضع التعليل jeniin. Maaliif Rabbiin akkas danda'a? Amma jiru في موضع التعليل illaa kaduraa kanaaf illaa jechuudha. Maaliif? لأن الله على كل شيء قدير. Rabbiin waa hundarra waan dandayaa ta'eefi, Rabbiin waan hundarra waan dandayaa ta'eefi yoo fedhe ija isaaniitis gurra isaaniitis dubbisuu danda'a. Maaliif akkas jennaan kun في موضع التعليل jeniin jumlaan. Hayyee. Maal jette? Yaa ayyuhan amma gaa asitti maal godhe amma? Fakkeenya munaafiqtoota achirraa eegalee fakkeenya wajjin sifoota isaaniitii wajjin dubbii itti dheeresee dubbii isaaniitiin waan hamtuu taate. Isaan kun daanii uummata Islaamaa waan taate. Uummata Islaamaa iccitii baasanii uummata durirraa qabee uummata Islaamaa kana diinni guddaan munaafiqa waan taateef dubbii isaanii kana Rabbiin akkanatti dheeressee jedhan jechuudha. Hayyee. Yaa ayyuhan naasu ubuduu rabbakum. Amma asitti gartee akka walii gala yaame amma asitti. Yaa ayyuhan naasu yaa ilmaan namaa yaa ilmaan Aadam u'buduu rabbakum Rabbii keessan gabbaraa je. U'buduun gaa ibaadaa jechuun ismun jaami'un likulli maa yuhibbu Allahu wa yardaahu jennee mire. Kun amma asitti yaa ayyuhan naasu gaafa jette ka kaafiraatiin numa qabata. Nama muslimaatiin numa qabata. Mu'mina aasii ta'es numa qabata. Hundaa'u galumsumarra fassartaa jechuudha. Yaa ayyuhan naasu yaa ilmaan namaa ka Rabbitti hin amaninne amanaa jechuudha. Ka amanee aasii ta'ee dilaawee jiru noo aboo dilii irraa dhiisi dilii irraa toobadhu jechuudha. Ka ammoo gartee qaalii karaa qaalii Rabbii xaara jiru illee xaara Rabbii irra dawaamee jechuudha jechuudha. Hundaa'u akkasuma fassarama jechuudha. U'buduu rabbakum Rabbii keessan gabbaraa kan amanan amanaa ka dilii irra jiran toobadhaa ka ammoo tooba xaara jirtanis irra dawaamaa jechuudha ta'e hayyee. Alladhii khalaqakum. Alladhii khalaqakum Rabbiin sunuu ka isin uume. Rabbiin amma asitti kana aayata kanatti maal dubbate jenna aayata kanatti aayata kanaaf itti aanu keessatti adillaa rububiyyummaa isaatii fi uluhiyyummaa isaa dubbatee jira. Adillaa maaliif? Uluhiyyummaa isaatii fi rububiyyummaa isaa. Wanni na qofa gabbaraa jiruuf maaliif? Anaa isin uume. Haala addunyaa kana kan nama uumuus hin jiru, kan dachii uumu hin jiru, kan samii uumu hin jiru. Kanaafuu rabbiyyummaanis ana qofaaf, uluhiyyummaanis ana qofaafi jeeti adillaa uume. Maali kun waan namni argu hime jechuudha. Dachii isinuma kanaaf naa uume, abbootii keessan naa uume, dachii tannaa isin uume, samii tannaa isin uume. Hal min khaaliqin ghayrullaahi. Rabbi malee namni waa takka uumu waan hin jirreef ibaadaa tana malee namni tokkollee haqa hin godhatu jee Rabbiin adillaa uluhiyyummaatii fi adillaa rububiyyummaa isaa dubbatee jira aayata kanatti. Hayyee. Alladhii khalaqakum kana jechuudha. Alladhii Rabbiin sunuu khalaqakum kan isin uume walladhiina min qablikum warra isin duraatis ka uume. Rabbii dhabamarraa isinii kanaas argamsiise laal. Ammaa sun warra isin duraatillee ka uume san abbootii keessanillee ka uume isuma kana Rabbuma kana. Kanaafuu isa malee namni waa uumu tokkollee waan hin jirreef ibaadaas haa godhatu isa malee hin jiru akkasii qofa baadhaadhaa jedhe. Haaya. La'allakum tattaquun. Maaliif jennaan wanni Rabbiin isin uumeef maaliif maal? Kun amma la'allakum tattaquunaan illaa waan Rabbiin isin uume. Ibaadaa waan Rabbiin isin uume duniyaa irratti isin finnee miti. Taqwaadhaaf isin finnee jedhe. Ibaadaaf isin finnee, tawhiidaaf isin finnee jedhe. La'allakum akka isin tattaquuna eeggattaniif taqwaan Rabbi sodaatu ni jaama, Rabbi isin eeggatu ni jaama. Waan Rabbiin godhaa jee gootanii, waan Rabbiin irraa fagaadhaa jee irraa fagaatuudhaan akka Rabbi khallafuu eeggattaniif. Eeggattuutti ni fassarama taqwaa kun. Tattaquun akka eeggattaniif mukhaalafaa Rabbii, Rabbi khallafuu Rabbi faalleessuu akka eeggattaniif, shirkii akka eeggattaniif, waan biraa Rabbi faallessanii waan biraa gabbaruu akka eeggattaniif Rabbiin duniyaa irratti isin fidee. Walumaa galatti Rabbiin tawhiidaaf isin uumee jechuudha. Hayyee. Maal jette? Alladhii ja'ala lakum al-arda. Alladhii ammallee ni uummata lakkaa'u jira jechuudha Rabbiin. Ibaadaa kana akkatti haqa godhate adillaa san keessaa ammas ka biraa maali maal? Alladhii Rabbiin sunuu ja'ala lakum al-arda isa isinii godhe al-arda dachii isa isinii godhe jeba firaashan jechuun akkuma firaashaa ka isinii godhe zaluulan jedhaati biraa keessatti zaluul jechuun isa isinii laatu karaa biraatiin qaraara jedha ta irra deemtan jechuudha ta isin jala taphattuu taate jechuudha gaara faa itti isinii oowtaadan akka gartee shikaalaa godhe akka isin hin sossoone godhe dachii tan akka irra deemtaniif akka irra teessuu feetan irra teessan yoo rafuu feetan irra raftan qotachuu feetan irra qotattan mana irra ijaarrachuu feetan irra ijaarratan walumaa galatti zaluul isinii laaffise qaraara irra sabatin isinii godhe akka firaashaa isinii godhe dachii jechuudha. Hayyee. Wassamaa jechuun ammallee samii kan isinii godhe binaa'an jechuun akka jaarmee yookiin akka keenyee yookiin akka gombisaati jedhaniin samii kana samiin gaa dachiidhaaf akka maaliiti akka gombisaati samii tan Rabbiin bareecheeti isiillee gombisaa godhee fi waan isii bareechullee itti kaayee haa urjii adda addaa itti fannisee akka waa amboolii adda addaa itti kaayee bareechee rujuuma lishayaaxiin illee godhee jechuudha. Maal jette boo? Wa'anzala mina samaa'i. Ammallee wa'anzala laal manii mala kaa'u jira jechuudha. Rabbiin bara isa dachii isin agarte kanallee isin uumee jeeti. Ammallee ka samiillee gombisaa isin godhee jeeti. Ammaa sun akkasumatti isin hin dhiifne rooballee samii irraa isin uwwisee waan nyaattanillee isin magarsee. Kanaafuu ibaadaa isa malee tokkollee akka godhatu hin danda'u. Wa'anzala ammallee Rabbiin isa buusaa ta'e mina samaa samii irraa gamara mina samaa jechuun gara samii irraa duumessa irraa jechuudha. Hayyee. Maa'an jechuun rooba kan isinii buusaa ta'e. Fa'akhraja bihi fa'akhraja ka magarse ka baase jechuun ka magarse bihi sababaa rooba saniitiin baasii sababa biyyaadha. Sababaa rooba saniitiin ka magarse maal? Mina samaraati min anwaa'i samaraati jechuudha. Gosoota midhaanii hunda ka magarse. Tusqaa bimaa'in waahidin roobuma tokko samii irraa rooba wani dachii tanarraa meergu immoo min kulli anwaa'i simaar gosa adda addaa dachii kana Rabbii ka magarse roobuma tokko itti magarse itti buusee jechuudha. Kanaaf mina samaraati jechuun min anwaa'i simaari gosoota margaa ka isin nyaattanii fi ka beeyladaan keessan nyaattus jechuudha. Hayyee wa alafan li dawaabbikum beeyladaan keessan ka nyaattus maal jette boo? Rizqan lakum jala lamma rizqan lakum maaliif buuse Rabbiin kunis mafuulu li ajli jeniin wayi Rabbiin samii irraa isin roobsee maaliif jennaan isin sooruudhaaf jecha ammaa soo beeyladaa keessan illee sooruudhaaf jecha bineeldota illee sooruudhaaf jecha Rabbiin gaa ka isin uume ka samii isin uume ka dachii isin uume ka ammallee rooba isin roobsee kun waan adda addaa isin magartee isin sooru kana ka beeyladaa keessan illee isin sooru kana tanaafuu ibaadaa kaa godhate isa malee hin jiru akkasii quba qabaadhaadha jeboo hayyee tanaafuu duuba maali ammas faattiin kun asii maal jennaan boo? Faatiin kun maali? Maali faatiin tun? Faatiin tafriicaa ni taati yookiin ofasiyyaa ni taati jeboo. Eegasiifuu inni lama eegasiifuu qabo. Walaa tajaajila isin himnee jira jemalan ragaa isin himnee jira. Akkatti Rabbiin isa malee Rabbiin jirre haa godhatu kun jirre falaa tajaaluu kanaafuu eegasiifuu Rabbi hin godhatinaa jechuudha. Lillaahi Rabbi hin godhinaa andaada godhinaa. Takkaa oguu beeyta waan dabre kana waan isinii kana eega isinii galte jechuudha. Fasiyyaa jenne wanni amma isinii kun eega isinii galteefu falaa tajaaluu lillaahi andaadan. Faatii fasiyyaa ni taati yoomiin tafriiciyyaa ni taati lachuutu ayyee imalte jechuudha. وأنتم تعلمون. Eega dubbiin akkana taate kanuma juuti. Eega dubbiin akkana taate wanni amma isinii kun eega isinii galteefu falaa tajaaluu gaaboo hin godhinaa jechuudha. Lillaahi Rabbiif hin godhinaa andaadan jechuun hiriyaan godhinaa shariika gootanii kaawoo Rabbi malee wanni waa uume hin jiru eega beeytan. Dachiis ka uume isa, ka isin uume isa, ka rooba isin roobsu isa, ka isin sooru isa eega beeytan. Ragaa kun isin himnee jira. Ka gabbaramuu qabu isa qofaa. Kanaaf falaa tajaaluun godhinaa jiru lillaahi Rabbiif hin godhinaa andaadan jechuun hiriyaa fakkaataa jechuudha. Andaad jechuun asli niddi irraa fuudhame. Niddi jechuun mucaalif jechuudha. Nama tokko kasiin dorgomu jechuudha. Nama tokko kasiin qixaa kasiin dorgomu irraa fuudhame. Nama tokko ka Rabbi cinaa gabbaramu tokko tolchitaniif maka baaxilaa Rabbi qindeessanii hin gabbarinaa jechuudha. Ayyee. وأنتم تعلمون. Waantum ta'lamuuna jechuun osoo beeytanuu haala beeytanii jechuun dandeenya yookiin osoo beeytanuu jechuudha. Akkamiin beekan isaan kun? Eenyu isin uume jettee maal jedhan isaan kun? Rabbuma jedhan dachii eenyu uume? Rabbi numa jedhan barsamee eenyu uume? Rabbi ma jedhan. Kanaaf ni beeytanii osoo beeytanuu osoo ijaan agartanuu Rabbi malee hawaan uumu hawaa uumu kadachii uumu kasama kasamaa roobsu jiru osoo beeytanuu waan biraa Rabbi cinaan gartee bu'uuftanii gabbarinaa jiyaawoo. Ayyee. وإن كنتم. Maal jette wayin kuntum yaaboo yoo amma asitti ayata lamaan kana keessa maal dubbatee inni Rabbiin? Maal dubbatee ayata lamaan kana keessa? Adillaa uluhiyyummaa isaatii fi rububiyyummaa isaa himeeti ragaa sabachiisee haa ammatti aanu kana maal nu himuu deemas? Adillaa ergamaa Nabi Muhammad akka Rabbiin isii erge ammas adillaa nu himee jechuudha asitti ragaa ammas. Yaa ayyuhal maal jee wayin kuntum yoo taatan jee ammas wayin kuntum yoo taatanii في ريب. fi raybin jechuun shakkii keessa yoo taatanii مما نزلنا. amma shakkiin kun quraana kana keessatti ayata dabarsine keessa maal jenne boo laa rayba maal jenne laa rayba fi jenne quraana shakkiin qabu jennee amma asitti ka raybiin jiru jira bara jedhu kun shakkii qaban himee jira bara yoo maal qabu walii jamii kun ni qaraanii jira shakka oolanillee shakkiin sumaatti lakkaa'amuuf laa rayba fi jenneen takkaa'u abira hin shakki maanaan isaa hin shakkiin jechuu jennee bara ka shakku shakkullee isin hin shakkiin jechuu dabare maanaa laa rayba fi kun takkaa maanaa laa tashakkuu fi laa shakkiin jechuu ta'a takkaa'u في نفس أمري نفس أمري خيدين شكين كبو أبان في شكوز شكين سوما تلك كامتو يجو تناو قرتي وين كنتم يو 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 تاتن في ريبين يجو شكين خيس يجراتن مما نزلنا وانا تبو من خنا يو شكين يجراتن على عبدنا. على عبدنا وانا نبي محمد كين يربو من خنا تيو شكين خيس جراتن. فاتوا. فاتو جي أما قا يو شكين اسني جراتن جيني بر قرآن نبي محمد بو من خنا يو شكين خك أباتن تاتن مال قرو قبدر ريغسيبو اسني نمك خساتي نما باز سكل التي عربا فصيحة دنديس في دار آجين فاتون كن أمري مالي جنان أمري تعجيزا جنين فأتو يجون دنديس في داجو بسورة مثل سورة متكة تقرآن كنك أروه خنا سورة متكة تك أكثر سورة تني تك في دارا دنديس جين يو شكين إسني كجرا زاده إسني قرتي غاب كري ساني مال تجا ولو شينا لقلنا مثله هذا أجل وأنا كني جوا خد برا وميوي ملف تراو برا وميوي وأنا نجوا خد نتيجة نبي جنة إسان جنة ربي مال جن يو ركما شكين سجراته فأتو بسورة من مثله سورة متكة تكو تك تك ساخنا القرآن ساخ فكاوتانا بلاغة غير فصاحة غير نظمي غير أكاتا نتلو بخنا غير ميدن دي سنفي دارا جن تنا قرآني تاقا المنا ماتي أولي جن تاقا بشرياتي أولي تاقا دنديتي المنا ماتي أولي مالي فلا ربي توان تيم علمنا ما بوفر أدو جنني في إنسي لنوتي أكاتا كلام ربي خنا سورة متكو تك دندويج تحدي يعني لما تحدي تعجيز يعني فاتو يجو يو دندي سنفي دارا جبر بسورة سورة تك مثلي قرآن خنا فكاتو تكاو من مثلي كوني دميري أبدي خنتي ديبوسي مال قولي داي فقروه جبامتي فاتو فدا بسورة جتشون سورة تكفي دامه من مثلي نما نبي محمد فكاتو را نبي محمد فكاتو كومه حق سورة سا خنا فيدو حق قرآن سا خنا قرو فدا أبارا هايجو من مثلي نيو ديبني مالتي أبدي خنا ديبوسي ندنيا تكاو مثلين قرآن هايجو هاي مما نزلنا هاي هاي تقدرات أنتو جبارة الرواديحة وادعوا شهداءكم. وادعوا يجوا يا بليسو ميا مدارا لئن اجتمعت الجن والإنس ولا يأتون مثل هذا القرآن لا يأتون بمثل أبان في سوق المنامات بجني في خنون دلي جوزلي يا متى القرآن خنا بدون دنداني خنا ما جت بقى أستي كسب قرتي ربي كنو يودن ديس وادعوا يجوا وادعوا يا مدامه شهداءكم يجون غرغارتو تخيسن نمي غرغارو لي أعوانكم يجوا شهداءكم معبوداتكم وان غبرتني لي دبو يكون جوزلي يا مدارا نو برالي جني في اللي إنسي اللي وان غبرتني لي دبرد أنواع ولي غرغارا ولي أتوبارا في دامي سورة تكلي جربين أيه. من دون الله. Min duunillaahi rabbii gaditti yoo dandeessan mee gartee aawaanakum gargaartota keessanii jaammadhaadhaa fidaa waan gabbartan hunda waan isin gargaaru hunda nama isin gargaara jettan nama faxina jettan nama fasih jettan kan biraallee dabaladhaa jinni illee feetan fidataa jeen bara hayyee. إن كنتم In kuntum jechuun yoo taatan saadiqiina jechuun kan dhugaa dubbattan yoo taatanii je yoo dhugaa dubbatan maal keessatti dhugaa dubbatan nabi Muhammad kun iftaraa ibiraa uumee keessatti waloo ishiin ala qulnaa misla haazaa keessatti asaatiirul awwaliina tatabaaqi waan odeessitan kana keessa yoo kan dhugaa dubbatan taatan nabi Muhammad ibiraa fidee kana keessatti dandeessan fidaa qaasinii nama akkasaati jee rabbiin hayyee. فإن لم تفعلوا فإن لم تفعلوا jechuun gartee gaama yoo dalaguu baattan jechuun akkaan waan hin fidaa silaa rabbii wani kana jeema taajiiza malee akka isaan hin fidani beeka. فإن لم تفعلوا waa eegan fiduu dadhabdaniif jechuudha. فإن لم تفعلوا kun في الماضي والحاضر jechuudha. Zabana dabrettis hin dandeessan ammattis eegan danda'in ولن تفعلوا ولن تفعلوا ولن تفعلوا silaa hin dandeessan jechuudha malaan jubilaatu namatti muutanidaa jennaan silaahuu ganaas hin dandeessan jechuudha. Eega duraanis hin danda'in ammas fiduu dadhabdan ganaa silaa qiyaamessaa hin dandeessan jechuudha. Haa jawaabni sirra. فاتقوا النار فاتقوا النار جواب مالي أسي جواب أسي جواب أسي لفقاو دنديس جواب أسي لفقاو فإن لم تفعلوا يوم فيدو إيجا فيدو دندين زمان تبركيت أمت إيجا فيدو دندين ولن تفعلوا فوزورا في دنجتي وسد أبدي جواب قوتي جتا وسري متيجو تمام ولن تفعلوا سلاهو غنا دنديس إلى قيام الساعة فيدو دنديس خن جبلا موتري دارا ما جنان فاتقوا النار جوابني خناج فاتقوا النار إيجا تدبدن غنا فيدو دندين سلاوي فاتقوا النار إبدا سيجدا warra qaalii rabbi didu faallessanii ibiddan galinaadha ibidda eeggadaadha kun jawaaba inni isaniiti fattaqun naara jechuun ibidda sodaadha ibidda eeggadaadha allatii ibidda sanuu waquuduhaa allatii jechuun ibidda sanuu waquuduhaa jechuun qoraan isiidha yookiin buqqisaan isiidha qabsiisaan isiidha annaasu ilma namaatii fi walxijaaratu jechuun dhagaa kibriitaa katee yookiin dhagaa waan gabbaramu katee dhagaalee gabbaramtu kataati yookiin dhagaa kibriitaa inni dhagaa akkana jaamu dafee ibidda qabsu hajaamu jiraa jira kibriitaa dhagaa kibriitaa kajaamu yookiin dhagaan kun dhagaa hambaana dhagaalee namni gabbaruu jechuudha. آية برا خير ربين إنكم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم أنتم لها واردون إذن في ورد إذن قبرت سنة إبدا سينا نيجي دقات هاتو ونسو من قبل تيجي مالي ربين دقات قبا جن دقات سلاو إبدا سينا لالتو لالتو تندقى مالي قبا جنان إذ لالا ورث قبرهان ورد دقات قبرت كيسو ربين إبدا دقات قبا جن دقات دقات وان إبدا دقومان جبا كن قبا إبدا قبسي دلال قبضو تندين ما قبسي adoo qabsiisuu guute ilmi namaa kattiin qabsiifamu guute waan itti booda achirraa tilmaama namni bu'u jechuudha. Ayyee maa jette. أعدت للكافرين Uciddat ibiddi sun qopheeffamtee lafa jirtu jedhe ibiddi uumtee uumaa rabbii takka ta'u uumtee lafa jirtu yeroo rabbiin asitti himee jira ammas. Uciddat jechuun kan isiin qopheeffamtee kan jirtu lilkaafiriina kaafirtoota qopheeffamte warra qaalii rabbii dideef ibidda kan hin qopheessee jiru eenyu biyye warra qaalii xiideef hin qopheessee jira mana san kaseenuu qabu warra qaalii xiidide ibidda sana kan dheede immoo ammaan tanaan toobadhaa gara rabbii deebi'aadha. Ibidda san seenuu qabu namni rabbitti amanee ibiddi haa qopheeffamte warra rabbi kafreefi jechuudha. Hayyee وبشر الذين آمنوا achumatti dhaabnu irra. Allah subhanahu wa ta'ala. Go. Anak.